So namichi kun is confused. Baay'ee nama rakkate wayii tokko na fakkaata. Oromos fakkaachuu barbaada. Isaaniin gammachiisuu barbaada. Warra kaan waliin araaramuu barbaada. Dhibba hamtu keessa jiraachuu isaan hubadha. Kun immoo beekumsa dhabuurraati. Ilaali. Rakkoon siyaasaa Impaayar Itoophiyaa guddichi nama kana anaaf. Gaafa aangoo qabate sana Tigraay deemee afaan Tigraayitiin ummata Tigree faarsaa Yohaannisii fi Mallasaa kan akka malee faarsi dhaadhesse. Bahar Daar deemee warra Minilik kana faarsee Oromooni akka sabaatti yaaduu isaatiin of xiqqeessee dhihaase. Aamboo dhufee immoo qeerroo faarse. Amma polaaritii yookiin immoo gartee namuu akka qarqara qabatu ka gochaa ture isuma mataa isaati jechuudha. Polaaritiin guddaa biyya tokko keessa gaafa jiraatu gaaf tokko hubni kuni walitti bahee walloluun isaa waan hin oolle. Polaaritii ofiisaa uuma, ofiisaa jaarsa ta'uu barbaade, boodarra polaaritiin uumame suni deemee waa namni walitti bu'u achi keessaa bu'aa argachuu barbaadu wayii tokkotu jira jechuudha. Araarsuus hin danda'u, gar tokko goree gara sakaan loluun dirqii gaafatti ta'utu jira jechuudha. Haala kanaan lolli inni kaabaa ta'ee inni gidduutti rakkate. Gaafa duraa beekta gaafa Maqalee deemuu hogganoota naannoo sanaa waliin harka wal qabatee gaafa deemu inni agarra guddisa isaati wal hubannoon wayii tokko waan jiraatti fakkaata. So polaaritii inni uume mataan isaa deebihee rakkoo keessa isa galche. Ammallee namichi kun konstituensii hin qabu garuu gidduudhuma jiraachuu jira. Oromoo biraas konstituensii hin qabu. Tigraay biraas saboota kamuyyuu warruma gartee Itoophiyaa jedhamu kunu gaafa xiqqoo ishee Oromoo waan fakkaatu tokko hojjete inni abaa'oo jedhama jechuudha. Akka kanaanidha. Nama akkasitti jiru waan ta'eef konfidensiidhaan waan barbaadu ka uummata hundaaf ta'u gadi baasee dubbachuu nama hin dandeenye ta'ee jira jechuudha. Kanatu itti taphata. Waan ajaa'ibu garuu warra isuma sila siin jedhe kan namni harka walitti ta'uu fi kanaa jechuudha. Galatoomi kan isaa gaasofne irra furmaata kan inni kaa'u waraanni bilisummaa Oromoo furmaata kan inni dhiyeessu maali isa jedhu ilaallu. Agartee har'a inni ilaalte wanti Oromiyaa keessaa bahu waan nama qaanessu wayiiti. Mootummaan kun maqaa waraana bilisummaa Oromoo shanee jedhee isa waamuutiin ilmaan Oromoo deemee ajjeesaa jira. Bakka hundatti mana irratti gubaa jiru qabeenya irraa saamaatii jirani. Beelli inni ilaalte Wallagga keessa, Arsii keessa, Baalee keessa illee lafa beelli takka hin jirre nama fixaa jira. Walloo keessa inni ilaalte, Kaarrayyoo inni ilaalte, Boorana Gujii inni ilaalte rakkina hammana keessa hin jirre keessa jira uummati. Furmaata jedhee kan waraanni bilisummaa Oromoo dhiyeessu maali? As keessatti lolaan immoo ammennaa mootummaan kun waliin haasofna jedhee waliin haasa'amoo akkami? Laale waan ifaan lafa kaawwate adda bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo iyyuu qeen keenyi qabamee jira. Qee keenya irratti ormatu wal lolaa jira. Waan qee keenyaa kun nu galcha. An keenya waan ta'eef jechuudha. Qaama gartee qee keenya irratti wal lolaa jiru kana qee keenya achi dhaabbadhaa nurraa bahaa badaa jechuun dirqamatu irra jira. Maaliif itti dhufaniiti isa jeeqaa jiran jechuudha. Kana gochuuf immoo humna ta'uu danda'utu itti jira. Otoo humna hin qabaatiin gartee hin miidhamtaa jechuudha. Humna ta'uuf ammoo bakkatti humna kee kuufattee ka gartee humna kee si dhorku sana ofirraa buqqisuu sitti jira. Yoo qaama si laaffisu jaarmiyaa kee diigu akkan dubbanne si dhorku akka garbaatti gadi si qabee si jiraachisu sana ofirraan buqqisne boohaadhuma jiraattaa jechuudha. Humna ta'uuf ammoo gartee irree kee jabeeffachuun barbaachisaa jechuudha. Kanaafi akka uummataatti uummanni keenya hundinuu garaagarummaa siyaasaa otoo hin jenne ilaalcha siyaasaa jechuu kooti garaagarummaa gitaa otoo hin jenne garaagarummaa ganda gosa otoo hin jenne laga otoo hin jenne carraan tokkittiin qabu waraana bilisummaa Oromoo tokkummaa isaatiin tiksee jabeessuu danda'utu jira jechuudha. Waraana bilisummaa Oromoo tokkitti sana yoo cimsee jabeeffate waraana hunda keenyaaf diina nuu buqqisu qabaannaa jechuudha. Gaafa sana yoo garaagarummaa siyaasaas qabaanne biyya keenya walaboomsine uummata keenya bilisoomsine bilisaan waliin haasofne wal falmine bulchiinsa kanatu wayya sanatu wayya waliin jechuu dandeenya jechuudha. Tokko kana.
walii keenya gidduutti wal haasa'uu walii galtee tokkorra gahuutu nutti jira jechuudha akka saba Oromoo. Kana gaafan siin jedhu ijoolleen Oromoo ka waraana keessa jiranillee balaatti dhufaa jiru kana hubachuu danda'ututti jira. Ijoolleen Oromoo biltsiginnaadhuma keessa taa'anii fafakkeessanii waa ergaman sunillee akka gaariitti waan kana hubachuu danda'ututti jira jechuudha. Qoqqoodanii isaan nyaachuuf deeman jechuudha. Kana akka gaariitti hubatanii waan isaan baasu falachuu danda'ututti jira jechuudha. Akka Oromootti waan nutti dhufe waan nutti aggaammate wayii tokko jira jechuudha. Kanaafi kana gaafa jennu xiqqaatu uummata isaanii balaarraa oolchuudhaaf tattaafatuu danda'ututti jira jechuudha. Uummata keenya lollu waraannu. Uummata keenya galagallee dantaa gartee aangoo nama tokko yookiin immoo finxaaleeyyii Amaaraa kana bakka sana jiraachisuuf Itoophiyaa jecha uummata Oromoo gidiraa keessa hin jiraachisnu, lola keessa hin jiraachisnu jechuu danda'ututti jira jechuudha. Itti aanee yoo kana gochuu dandeenye rakkoon furamte jechuudha. Sanatti aanee ka dhufu yoo lolli jiraatu yoo waan lama sadiitu jira jechuudha. Yookiin loltee injifattee of keessaa baastee qulqulleessitee sana booda immoo daangaa kee irratti akkamiin akka waliin jiraattu teessee mari'achuu dandeessa. Amma yoo warra kaabaa ilaalte gaafa isaan qabamanii jiran sana otoo biyya isaanii deebisanii hin qabatiin haasaan tokkoyyuu hin jirtu jechuudha. Amma adda gartee lafa isaanii qulqulleessanii qabatanii gara west illee qulqulleessinee hin qabanne garuu isa major ka ofii isaanii durraa qaban sana gaafa qulqulleessanii qabatanii yoo haasaan illee irraa bareedaa jechuudha. Haasaan godhamu kunis yeroo hunda waliigaltee irra geessa jechuu miti. Yoo haasaa haasoftu qaama idil addunyaatu si gidduu taa'ee haasofta. Dhugaa jirtu bakka sanatti hubachiisuu dandeessaa jechuudha. Waan ati barbaaddu hawaasa idil addunyaa hubachiista. Achi keessaa deeggarsa sii dhufu jira jechuudha. Yoo deeggarsa sana argachuufu haasaatti seente hawaasni keenya akka gaariitti nu hubachuu danda'utu jira jechuudha. Garuu dantaa saba kanaa sherfee tokko waraanni bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoo akka dabarsee hin kennine jala sararee beekuu danda'utu jira jechuudha. Haasaan gaafa godhamu akka yaada keenyaatti akka furmaataatti ka gartee heera 1995 folfame sana keessaa boqonnaan sadaffaa ka gartee Human and Democratic Right jedhu mirga dhala namaa fi dimokiraasii ka jedhu sana keessaa fudhannee sabaaf sablammootii hundi isaaniiyyuu gaaffii isaanii fi hin deebine heera sana keessatti taa'anii mari'atanii marii hunda ammataa ka ta'ee jiraate marii sana keessaa chaartariin gaaffii sabaaf sablammoota hundayyuu deebisu lafa taa'ee dokumentiin ka gartee heera keessa jiru sanaa fi gaaffiilee uummataa deebisu kan immoo chaartariitiin qophaa'ee lamaan isaanii suni impaayera Itoophiyaa sana gara gartee dimokiraasii gara gartee mirga hiree murteeffannaa uummattootaatti ceesisuudhaa fi tattaafachuun hin danda'ama ka jedhu ka gartee lafa kaawwanne qabnaa jechuudha. Sana keessatti qaamni waan sana hoogganus namootuma marii sana keessa jiran keessaa maddee akka nagaan tasgabbiin jiraatu akka wal lolinsi kun dhaabbatu ni gargaaraa ni fayyadaa. Sana booda edda gaaffiin siyaasaa deebi'ee booda waan misoomaa waa'ee nagaa waa'ee haqaa hunda haasa'uu dandeenya jenneeti amannaa. Garuu yoo waltajjiin akkasii bakka niwutiraal ta'etti bakka gartee biyya hin baabsine eenyuufuu hin loogne keessatti haalli akkasii dhalate hunda ammataa akka ta'e ka hawaasni idil addunyaa keessa jiraate warri kun stakeholders ka gartee naannoo sanatti nagaaf tasgabbiin akka dhufu fedhii qaban hundinuu bakka sana jiraatanii hojiirra oolinsa isaa irratti illee dhiibbaa gochuu danda'an biyyoota gartee Itoophiyaa amma jirtu kana dinagdeedhaanii teeknika gartee ka militarii fi maaloodhaan gargaaran hundi isaanii irraa argamanii nagaa
naannoo sanaaf nagaa gartee daandii galaana diimaa ka gartee namni hedduun yookiin biyyooti hedduun irraa daldala gaggeeffatan suniyyuu akka jiraatu nagaan gaanfa Afrikaa akka jiraatu furmaanni jiru kanadha jennee kan lafa keenya jira jechuudha. Suni qaamoti hedduun akka pozitiivitti fudhatanii jiranii yoo sun hojiitti ka hiikamu taate nagaan fi tasgabbiin dhalachuu ni danda'a jenneeti amannaa jechuudha gama keenyaani. Garuu qaamni calliseedhuma aangoorra jiraachuu barbaadu calliseedhuma kijiba baay'isu bakka sana yoo jiraate maraan martoo lolaa keessaa bahuun hin danda'amu. Dantaan sabootaas hin eegamu. Dantaani gartee galaana diimaa irratti gartee waan daldalaa hawaasni addunyaa qabu sunillee hin eegamu. Rakkoon immigreeshin yookiin immoo baqattummaallee ni dhufa gara kana miidhaa gartee hawaasa addunyaadhaaf ni qaba. Kanaaf lubbuu hedduu baraaruudhaaf furmaati nuti lafa kaa'eenye suni gatii guddaa baasaa fudhatamas qaba jenneeti yaanna. So yoo mariis ta'e bifa akkasiin itti deemamaa jechuudha. Bakka neutral ta'etti bakka qaamni gartee waa dhiibuu danda'u jirutti yaada keenya bilisaan ibsannutti yaadi sun immoo yoo fudhatama qabaate fudhatama jennee qabdanna gara gartee lola dhaabu waan akka wannootti keewwannetu jira akka haaldureetti haaldureewwan suni humni biyya alaa akka naannoo sanaa keessaa bahu akka lolli dhaabbatu akka hidhamtoota siyaasaa hundi hiikamanii waan shororkeessummaa jedhamee nutti maxxanfame akka nurraa ka'u kun hundisaayyuu hojiitti ka hiikamu yoo taate furmaata qabaa jechuudha. Garuu amma biyyi maaliifidha bakka sana taa'ee fakkeeffata nagaa fi tasgabbii naannoo sanatti nama fiduu danda'a jedha yoo jenne birriidha wayii argachuu barbaada. Birrii argate sanaan immoo qawwee bitee deebi'ee ittiin loluudha barbaadaa jechuudha. Suni maraan martoo waraanaa naannoo sanaa hin dheeressaa nuus ni miidha jechuun isas ni miidha naannoo sanas ni miidha uummata naannoo sana jiru hunduyyuu ni miidha hawaasa addunyaas ni miidha jennee lafa keenya jirra. Kanaaf furmaati nuti qabnu waan waltajjii irratti dhufee nagaa waaraa sabatiinsa naannoo sana fiduu danda'udha jenneeti amanna. Kun jechuun egaa gaaffiin sabaaf sablammootaa hundiyyuu akka deebi'utti gaaffiin isaanii sirnaan representation yookiin bakka bu'umsa gahaa qabaatanii chaartarri jiraate heera keessaa waan fudhatamu fudhatame sun immoo deemee hooggantoota biyya sana gara nagaaf tasgabbiitti ceesisuu danda'an tolfamee humni lolaa waraanaa qawween biyyittii sana keessa jiru hundiyyuu to'atamee akka uummata ittisu tiksu walitti bu'iinsi sun akka hin jiraanne ni barbaanna jechuudha. Waan kana otoo hin godhin waan mirga dhala namaa ka bu'uuraa sanadha otoo hin deebisiin waliin haasa'uun hin danda'amu jechuudha. Sana edda deebisee booda waan uummatarraas waraanni qabbanaa hidhamtoota siyaasaa hiikamanii shororkeessaa sanii hin jedhu nurraa dhiisee humnoota gartee waraanaa fi tikaa kana fakkaatan ka biyya biraarraa itti dhufanii isa waliin hojjetanii ofirraa gaggeesse eksportoota diroonii ka gartee Turkii fi Chaayinaaf maalorraa ergifate sana ofirraa gaggeesse jedhu amma ejensii mataasaa qaba. Isa waliin haasa'aa jirra jechuudha. Garuu sana otoo hin godhin ka waliin haasa'u nama waliin haasa'uuf nullee hin beeknu kanaaf waliin haasa'uun gatiin qabu jechuudha. Kanaaf qaamni sadaffaa kunoo isaan kana dimaand gochaa jiru kana godhii jedhanii dirquuf deeman diduu ni danda'a fudhachuu ni danda'a. Garuu gaafa waan nuti dimaand goone sana guuteedha jedhe bakka neutral ta'etti waliin haasa'uu numa danda'a. Gaafa sana lolliin dhaabbata lafa qabannee jirru numatu qabateera. Innis bakka jiru jira. Xiyyaara dhaqaba siin jedheera. Bakka lafa hedduu milluus godheera. Akka kanaan waliin haasofne dhugaa keenya addunyaa hubachiifanne waan nu gargaaru qaba jechuurraati malee dhugaadha lola keessa jirraarraa akka amma jiru kanatti hin danda'amu ta'uufis hin deemu jechuudha. Realistic ammoo waa'ee nagaa yawwaa qaamni sadaffaa si waliin haasa'u nagaan barbaadu hin jedhamu jechuudha. Garuu immoo nagaan sun akkaataatti dhufuu danda'u yaada kee ibsattee amansiifattee isaan akka jara irratti dhiibbaa godhan
hojiin hojjettu ni jira jechuudha. Sanatu hojjetamuutti jira. Kanaaf nagaa barbaanna gaafa jennu jilbeeffannee otoo hin taane ol dhaabbannee qaamni nu miidhaa jiru waan ammatti jiru keessaa'u leenjiitti jira. Meeshaa waraanaa guuttachuutti jira. Kun immoo lolaaf of qopheessaa jira jechuudha. Otoo lolaaf of qopheessuu si waliin hin haasaa gaafa siin jedhu si gowwoomsuutti jira. Kana hunda ni beeknaa jechuudha. Kanatti jira kana haa dhaabu. Gaafa dhaabee jedhee waliin haasa'uu dandeenya. Kana moga gochuu jiru sababa uummanni keenya mirga isaa gaafateefi mirga uummata keenyaa tokkollee waan kompromaayis goonuufiitu hin jiru jechuudha. Mirga siyaasaa haa ta'u, mirga dinagdee, mirga hawaasummaa, aadaa, mirgoota jedhamanii tarreeffamanii konvenshinii idil addunyaa irra jiran hundayyuu otoo hin kabajin waliin teenya hin haasofnu. Gaafa sana kabaje akka namaatti nu fudhatee jedhe garuu waliin teenya haasofna. Hawaasa addunyaatti yookiin diplomaatik sarkileettis haasa'u jiru kana jechuudha. Yoo kanaan dhufe waan sodaannuufiitu hin jiru. Waan qabanne humna keenya jabeeffachaa waliin haasahaa waan barbaannu argachuu ni dandeenya. Dantaa uummata keenya sharfee tokko otoo hin sharafin itti deemna. Ifaan goona waan dhoksaadhaan ta'u tokkotu hin jiru jechuudha. Gaarii. Sadhumaati waamicha sadhumaa waamicha gootu. Hundumtiyyuu himeera. Deeggarsa guddaa akka waraanni bilisummaa Oromoo qabu. Maallaqi baay'een akka dhaqaafii jiru. Kan leenjisu baay'ee akka qabu. Uummati biyya keessa jiru akka dhossaa jiru. Inni iyyuu dubbateera. Uummati keenya iyyuu sirraa dhaga'u yookiin jaallamara irraa dhaga'uu qaba yoo ta'u Abiyyuu mataa isaa irraa dhageera jechaadha uummati biyya alaa keessa jiru kun. Paarlamaanuu beekeera jechaadha. Kana egaa warri hesitant ta'anii Oromoo ta'anii maal garamitti deema jedhanii horiin kaffalanii yookiin immoo callumananii yookiin gargaarsaan godhin jiranii fi isaan kun amman Oromoon mobaalaayis ta'ee harka ol qabatee horii isaa baasee waraana kana deeggaruun akkamitti jira horii qofatu hin ta'in waan siyaasa garaagariitiin wal ijaarsaan waliin dhaabbachuun wal deeggaruun waan akkasii kan sila dubbattee ta'uu Oromoo waamicha waamtee mee gabaabsiitii dhaamsa keessa dhumaa. Fayyaa ta'e dhugaadha. Waan gartee dhoksuu hin danda'amne dhoksuun hin danda'amtu jechuudha. Namichis yoo waan kana nan dhoksa jedhee kijibaadha ta'a waan ta'eef waan jiru sadarkaa dhoksamuu hin dandeenye irra gahee jira jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo deeggarsa guddaa qabaachuu isaa uummata biratti. Waan inni amma hojjechaa jiru garuu deeggarsa guddaa waraanni bilisummaa Oromoo qabu kana akkamiin nan dhabsiisa jedhee waan hojjetuutu jira jechuudha. Kunis akkan sila siin jedhe biyya keessa namoota rifeensa guddifatanii waraana bilisummaa Oromoo fakkaatanii yakka hojjetan bobbaasuutti jira. Olola hooggantoota waraana bilisummaa Oromoo irratti oofamuutu jira. Kunis miidiyaa hawaasaa yookiin immoo ususii namni walitti bilbilee waan hooggantoota waraana bilisummaa Oromoo irratti bal'inaan gaggeessutu jira. Kunis qaamuma uummata Oromoo abdii kutachiisuuf tattaafatamuuti jechuudha. Innis uummanni Oromoo kan irraa balaaleffachuudhaa qabu. Maaliif beektaa? Pirojektiin waraana bilisummaa Oromoo jabeessuu pirojektii Oromoo maraa ta'uu danda'ututti jira jechuudha. Yoo waa biyyi tokko jiraattu yoo waraana hin qabaatiin biyya ta'uu hin dandeessu. Waraanni kun lafee dugdaa yookiin immoo lafeedhuma walii galaayyuu ka biyya tokkooti jechuudha. Paartiin siyaasaa biyya bulchuu ni jijjiirama. Waraanni biyyi tokko qabdu garuu hin jijjiiramu jechuudha. Inuma jiraata jechuudha. Kanaaf waraanni kun ka Oromoo marti irratti invest gochuudhaa qabudha jechuudha. Invest gochuu jechuun amma aniifatti bilbila yookiin immoo kompiitara irratti haasofnu kana gatii qabaa waan jennee yaannee fi bitanneetti dhimma bahaa jirra. Waraannis tajaajila guddaa biyya tokko gartee utubaa isa guddichadha jennee amanne utubaa kana too lafan kaawwatiin waan utubaa kana jigsu tokkollee raawwachuu hojjechuutu nutti hin jiru jechuudha. Baay'ee of qusachuutu nutti jira. Kanaaf pirojektii uummata Oromoo maraa ta'ee akka itti fufu. Kalammeessoo beektoti Oromoo beekumsa Oromoo qaban waan qabsoo Oromoo xiqqoo gartee giraama tokko itti dabaltullee taatu itti dabalanii of dura tarkaanfachiisuudhaaf hojjechuu danda'ututti jira. Biyya alaa
biyya keessa toon jedhiin jechuudha. Kuni akkamiin ta'aa ni jedhu chaanaliidhuma quunnamtii namuu qaba. Waan qabu sanatti dhimma bahuu danda'utu jira jechuudha. Qaamonni Oromoo ta'anii Impaayar Itoophiyaa keessa sana tajaajilaa jiranis akkaataatti hojjechuu qabantu jira jechuudha. Inni guddaan garuu nagahummaa uummata Oromoo tiksuu sanarratti fuulleffachuu danda'utu jira. Obboleewwan isaanii kadirreerraa falmaa gaggeessaa jiran maaliif bakka sana jiru isa jedhu afaan faajjii fi gartee olola shira gartee jarri xaxan sana irra caalanii mul'achuu danda'utu jira jechuudha. Isaanis gatii lubbuu baasuutu hin jiru. Obboloota isaanii kadirreerraa falmaa jiran sanas gatii lubbuu baasisuutu hin jiru jechuudha. Namni tokko yookiin immoo illit ka gartee murni tokko gaggeessu naannessu ka Andaargaachoo fi Biraanuun gaggeessan kuni dhumni isaa waan hin tolle ta'uusaa hubachuu danda'utu jira. Oromoon waan kana keessatti hirmaatee walitti bu'ee wal ajjeesuun isaaniif homaa jechuu miti jechuudha. Nuuf garuu miidhaa guddaadha nuu qabaa jechuudha. Kanaaf tokkummaan Oromoo bakka jiru hundattuu wal dubbisee waliin hojjechuu danda'utu jira jechuudha. Yoo sun jiraate dhimmi ammarraa haasofnu kun waan yeroo gabaabaa keessatti xumura argatu ta'a jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo dirreerraa jabaachaa jira. Of kennisa guddaadha qaba. Lubbuudhatti baasaa jira. Kanaaf humni jabaan diina nuu buqqisuu danda'u kanadha jechuudha. Har'a nan sitti hima naannoo Matakkalee fi Beenshaangulee fi waan akkasii keessa Oromiyaa keessa gartee Horroo Giddaa keessa murna kaaba shawaas dabalatee jechuudha. Murna Dammaqaa Mokonnin gartee Deputy Prime Minister fi Foreign Minister hidhachiiseetidha. Oromiyaatu weeraramuutti jira jechuudha. Yoo kun ta'ee humni gartee guddaa ka biyya halagaarraa nutti dhufaa jiru kana akkaataa itti defend gochuu dandeenyu waliinidha karoorfachuutu nutti jira jechuudha. Eenyuunuu bukkeetti otoo hin dhiisin waliin dhaabbanne waliin falmanne daangaan keenyi akka kabajamu uummanni keenyi akka nagaa argatu tolchuun gaafatama hunda Oromoorra jirtudha jechuudha. Kanammoo ka gaggeessu, ka hoogganu, ka qindeessu, ka amanamummaa guddaa irraa qabnu waraana bilisummaa Oromoo. Maaliif sadarkaa duraatti fuuldura dhaabbatee ka lubbuu isaa kennee kaayyoo Oromoon qabu qabatee kiyyoo diinaa keessa otoo hin galiin jiru isadha jechuudha. Kanaaf hooggana achirraa kennamu fudhatanii bobbahu waan qabsoo bilisummaa Oromoo taakku tokko tarkaanfachiisuu danda'u irratti itti gumaachuu waan immoo qabsoo bilisummaa Oromoo xiqqoo isheerraa hir'isu irraa of qusachuu danda'utu nutti jira jechuudha. Kanaaf beektoti beekumsa isaaniitiin chaanalii argatan maraan gumaacha isaanii akka godhan jiraattoti magaalaa warri qabeessa qabanii qabeenya isaaniitiin uummanni Oromoo waliigala qabeenya isaatiin akka gochaa jiru itti dabalee dachaa itti dabalu jaallan dirree jiran waraanni bilisummaa Oromoo waan leenjii fi waan loluu waan itti jiran waan isaanuu beekan waan sana malee jiraachuullee hin dandeenye ibidda keessa jiru ibidda sanaanidha qoramaa jiru diinas kuffisaa jiranii. Kanaaf hundi kun yoo walitti dhufee jedhe yeroon itti diina buqqisnee hawwii uummata keenyaa galmaan geenyu fagoo waan hin taaneef amma akka agarrutti jarri shororkaa guddaa keessa jiranii addunyaan irraa siiqaa jira dhugaan qabanii waan dhugaan qabneef sadarkaa idil addunyaatti waraana bilisummaa Oromoo shoror keessaadha jennee galmeessisna jedhanii dhama'aa jiru. Sana hunda fashalsuu ka danda'u beektoti Oromoo yoo bakka hundatti waan kana hubachiisuudha danda'anidha jechuudha. Uummanni Oromoo yoo hiriira bahee waan kana hubannaa guddaa warra biyya alaa jiran qindeessuu danda'edha. Sabaaf sablammoota waliin illee waan waliin qindeessinee hojjennu hedduu ka jiru kana waliin tattaafachuutu nutti jira. Kanaaf hojjechuu ka dirreerraa lubbuu isaa baasuu jiru keessa jira. Nuti immoo waan deeggaruudhaa qabnu hirriba dhabnee hojjechuun suni dirqama nuti taati jechuudha. Bilisummaan jaallan dirreedhaa lubbuu wareegama lubbuu isaanii kafalan qofaaf hin dhuftu yoo dhufte hunda keenyaaf waan taateef wareegama gartee ka qabeenya yeroo
dandeetti humna keenya hundayyuu itti baasnee humna keenya dirree jiru jabeessinee diina buqqisnee uummanni keenya akka nagaa argatu haqa argatu gochuun dirqama keenyaa jechuudha. Kanatu gara bilisummaatti nu ceesisa. Kanaaf hundi keenyu haa jabaannu, haa cimnu, haa hojjennu waan ammatti jirrutti daran jabaannee haa cimnu, haa hojjennu jechuudha kun barbaada.